Aso akasuma Abbas Dr. Abbas illee hedduudha na jajjabeessee ture nama hedduutu kitaaba kana irratti na gargaaraa ture ammallee akkasumatti afaan oromootti illee deebi'uuf biyya keessaa irratti hojjechaa jirra akkuma obboleessi kiyya jedhetti kitaaba biyya tanatti barreeffame keessattuu afaan ingiliizii kana kampaniitu fudhate amma kana biyyatti isaaniin gurguraa jechuun hedduudha uummata keenyatti cinqeedhaa biyya keessatti maxxansuuf tattaafanna rabbiin yoo irratti rabbiin irratti nu haa gargaaru akkasuma ana qofaa miti kitaaba kanaa warri ani maqumaafiin irra jira malee nama hedduutu irratti hojjete ammallee akkasitti irratti waan booda afaanii kana kan jennu silaa irratti bineeti irra dubbanna. Kitaaba keessan irratti Obbo Mahammad Mahammadis Mission jedhu irratti akka hubannetti bara 1971 irraa hanga 1986 lola Itoophiyaa Somaalii gidduutti ta'edha. Yeroon sun yeroo sirna dargii ta'uu mala. Sirna dargiin durattis seensa dhumaa Haayile Sillaasee illee ta'uu mala. Maal achi keessa wanti isin kakaaftan, wanti yaadatamuu fi wanti uummanni mata duree kana dursee beekuu qabu maali ka isin jettan lola irratti? Amma wanni inni jugaa gaafa rakkoo Haayile Sillaaseen uummata keenya irratti fidee uummata keenyaa mana barnootaa dhabuudhaaf gabrummaa jedduu jedha turre gaafa xiqqeenya illee gaafa san biyyaa deemu hedduu afaanuma keenya illee dubbachuun hin turre mana heeraatti illee yoo dhaqame akkasuma. Poolisni illee yoo nu dhufe afaan oromootiin hin dubbatani afaan amaaraatiin nu dubbachuu turanii rakkoo sanirraa hedduu barreessine achi booda maasii somaalii dhaynaanis somaalii illee waaxiqisho illee nu gargaartu biyya seenaa dachii teenya fudhachuuf tattaafattee hararii fi baalee fi arsii fi sidaamoo jettee dachii tana murachuudhaaf tattaafachuu turanii san keessatti nuti qabsoo goonee lakkii dachiin tun teenyaa ta'isanii jechuudhaan ziyaad barreeffaa durallee an taa'ee ali samattar nama jedhamu duraas taa'ee lakkii jeen dachiin tun teessanii miti jechaa hojii taasifannaa biyyaa fi isaan jidduun deemuu ture wanni kitaaba kanarratti barreeffamee waan akkasiiti. Ammallee qabsoon akkamitti biyya seente gaafa elema galtuufaan biyya seenanii biyya du'anis waanin somaalii tureef qunnamtii qabaachuu turre achirraa maaltu ta'uu turee fi akkamitti warri hargeessa turan uummanni keenya akkamitti qabsoo godhuu turan sanii gaafa taa'anii wanni irratti qophaa'ee ture jechuudha wanni irratti hedduu irra hedduu barreessine ammallee du'a. Hayyoota keenyaa hedduutu naannawaa sanitti harka somaaliitiin ajjeefame hidhaa keessallee akka maddeeraatii fi hidhaa argeessaa keessa turan jechuudha. Anilleen guyyaa diidamiin maddeeratti illee hidhame akkasuma hidhaa somaalii keessatti taraa saddeetiin hidhame taraa takka jibuutittiin hidhame hanga miira kiyya faana tumanii guyyaa 25 fincaanfaa dadhabee. Akka ammaa namni waa fikkaayutti fincaan san akka fofoo fi huccuu irratti nayyaanitti keessa kaa'ee akkasitti deemuu ture jechuudha. Waan akkasii san cufaa kitaaba kana keessa jira sanii jechuudha. Warra hedduu waan kana naa wajjin dirre baaseef dinagdee fi katabbiidhaa yaadaan hedduun galatoomfadha. Namni maan oromoo hundillee kitaaba kana yoo arge booyuun illee ni mala yaadannoof amma warri fuulduraallee kanarraa arkatee qabsoon teenya eessarraa kaate miilaan deemuuf osooti xalayaafaa liqimsinu xalayaa waatti kadamne oggee namaa waliin dhufne ni liqimsine ni nyaanna akka namni irratti hin jarre akkasuma. Taraa gadi kophee malee kophee takka kophee lama addaan fudhannee namni tokkos takkaan deeme namni tokkos takkaan deeme if gargaara jechuudha. Telefoonni hin jiru wal qunnamtiin hin jirtu namni yoo baatii fi guyyaa 20 fuulachitti du'a oduma dhageessa du'ee jechuudha. Takka Somaalii ajjeese takka warra Abasiiniyaatu ajjeese jechuu Itoophiyaa.
Tanaaf jecha gaa kitaabni dhaamsa san qaba kiyyaamitti hiira guddaa uummata Oromoo kitaaba uummata Oromooti. Dhaamsi san wanni asirratti jiru. Namoota Obbo Mohammad namoota haala adda addaatiin sirna bulchiinsa dargiista Haayile Sillaaseetis achi asittis ammoo erga baqattanii akka amma rakkoolee isinirra ga'e kanatti miidhaa kanaan lubbuun darban kitaaba kanarratti ka'ee jira, kaafamee jira, kaaftanii jirtu isin? Namoota achi keessatti nama hedduudha kaafnee jirra warra dhume. Warra nafaa biratti dhume naannawa osoo wajjii jiru irra guddaa ammallee warra oborraa keessatti naannawa anitti dhaladdetti osootiin gaara keessi jedhu naannawa sanitti nama hedduutu dhume dadar keessatti mootummaan dargii fixxee sanillee maqaa isaanii keessatti barreessinee jirra. Akkasuma namoota hayyoota warra nu wajjin bahee ala osoo ala bahanii ka'anii biyya deebi'anii wareegamanii jira. Warri Habashaa ajjeese takka Somaaliin ajjeefte akkasuma namoota hedduutu jira jechuudha. Warreen kitaaba kanarra jiru yoo maqaan dhawajee hedduudha. Akkasumatti egaa silaa'uu kitaabni oggii nama ga'ee namni ni harkaa waa hundaafuu kitaaba akka nama ga'uus ni tattaafanna. Garii bikka koollejjiitii fi bikka namoota hayyootaafis akkanumatti erguudhaaf illee ni tattaafanna. Uummanni Oromoo akka kitaaba kana arkan irratti hojjechaa jirra. Anaa fi namoonni biraatis akkasii jechuudha. Ulfaadhaa isinitti hin deebi'aa. Mee gammadaa gama keetitti yoo dhufee kitaaba kana keessatti hambaa hayyoota akka jedhu keessaa fakkeenyaa fi hayyoota biyyoota alaallee fakkeenyaaf akka George Washington pirezidaantii duraanii Ameerikaadha, akkasumas Abraham Lincoln, gama biraatiin ammoo Benjamin Franklin, Albert Einstein, Mahatma Gandhi kanneen kana fakkaatan hedduu kakaafteerta jechoota isaanii fufudhatte akka Oromootto jechoota hayyoota Oromoo mammaakaan alatti jechuudha. Akka fakkeenyaaf qondaalota duraan turan akka jeneraal Waaqoo Guutuufaa, akka jeneraal Taaddasaa, Maammoo Muzammir, Alamuu Qixxeessaa, namoota akkanaa hedduun kumootaan Oromoon qabduu fi jechoota isaanii keessaa akka fudhatte qabdaa akka amma biyyoota alaa kana keessaa fudhatetti? Dirree mataan dhiifama gaafadha. Ani waan si ajaa'ibu keessaa eega kitaaba kana maxxansinee jenneen booda kana yaadanne wanni anaaf awwal gooneen jira. Suni wama namni jedhe qofa dubbannaa mee ofiillee waan takkaa lama jennee as keessaa galchinu jennee malee hayyoota Oromoo sanniin adda adda fudhachuuf ani akka mataa kiyyaatitti wanni rakkadhe quteeshiin kun afaan Ingiliffaati. Amma fakkeenyaaf nagaaf rabbi itti aaramu jeneraal Waaqoo Guutuufaa gabrummaa tana yoo dandeenye iddaan buqqifnaa yoo dadhabne ilmaan itti guddifnaa jedhanii dubbataniiran. Ilmaan santu guddate amma taankii fi matariyaa siyaafoo dhaabatee jecha. Garuu afaan Oromootiin dubbatame afaan Ingiliffaati jijjiiruun feene yaada kiyya ka jalqabaa irratti. Kan afaan Ingiliffaan barreeffame fuudhee afaan keenya jijjiira. Kaayoon xiyyeeffannaan kiyya hoogganummaaf, biyyummaaf, dimokiraasiif wanna adda addaa waan beekumsa adda addaa walitti qabee bakka takkatti afaan keenyaaf, saba keenyaaf kaleessuu waan jedhu malee hayyoonni keenya kana jedhee as keessa kaa'uuf miti. Bakka san silaa kaa'uun malee asumatti dhiifama gaafadha. Mee fakkeenyaaf kitaaba jechoota hayyoota keessattu kanneen biyyoota alaa keessa jiraatan fa'a jechoota isaan jedhan hiiktee gara afaan Oromootti jijjiirteetta? Mee fakkeenyaaf jecha tokko keessaa baasiitii kan hayyoonni biyya alaa dubbatan kan afaan Oromootti hiikame keessaa maaliifi mammaaksa Oromoo fa'a yookaan jechoota Oromootiin wal fakkaatamoo wal hin fakkaatu kan jedhu addaan baafachuudha? Mee maal fakkeenya? Fakkeenyaaf Mahatma Gandhiin wanni inni jedhe keessa yoo ka jijjiirraa ka barbaaddu ati mataan kan kee jijjiirama san jiraadhu jedhe. Jijjiirama san jiraachuu qabdaa jedhe. Akkuma san namni addumattuu sadarkaa hoogganaa irratti namni jijjiirama fidu fedhu ufumaayyuu jijjiirama san ta'uu qaba. Jijjiirama san jiraachuu qaba. Fakkeenyaaf kan Mahatma Gandhii saniif fudhadhe
kanisal mandelati nisal mandelani siyasa wana sena isa ka long walk to freedom kajet ulle dubise ture jechenni jete kesa haga gafa mana hid ati baye dinon nikiyelle na natufaniti ammataniti shorke sajet amuture haga gafa njifatani njifannoran boda monni woroni saasan worra apartheid illetu venisal president nisal mandela jedunetti shorke sajet ametin himatamuture kayni jedesan wonni kaayefi wan gari to ko wadaladdu wonni gari mari akka nema maraka to kotti muddatu fakkenna forota mirgofiti falmata marayu motumman etiopia ayro amate takka shorke situti waama yu akka jedamani waamaman nema mufachisun qabu nema gufachisun qabu woroni addunyan farsete worra kanisal mandela faayu gaafa mirga sabofiti dubbatani apartheidin shorke situwata jedamani waamamanirani wanje ergaje dabarsu taf beresesen in fakkena kakkena ti yokas ama fakkenya vasiratti kanarge the door alone learners jeda Friedrich Nietzsche jeda nama wa dalagu qofatu wa barata jeda jechayu kanati kun duga kanajechun namne yo wa dalagne rawa barachu ndendaw duga mo ka dalagutus wa balle samali fi wa dalage jecha dal wabal dalage udu dalagu dalagage sawballe sujechunu huji dasunu taani balle sunin dandamo kanu jechunu sin dandam ammo yo balle san rabarachunu swan jiratechu dajechota yota kanatos ke sejara kanana latamo mamma ka heddutu jira mammaxi afan oromo heddun me gababu mat dalli oromo bi alajru ke satu hawas oromo bi yota alaba yejru kun mammaxa kana dagateramo samu ke sa qaba yo qabate ammo mamma ku qofo sontan hika mamma ka hobeka mammaxum mankunommo ichiti yo kan kodi oromon ittin wali mammake to wali gale wali be kufa jedama hawasne oromo bi ala jiru wan kanarra hagam takka kubakaba kana kana sidebisa tokofa wonen barade de grinki yakajal kaba bachelor science ane nama laboratory ke sedalagu clinical laboratory science barade lama famo master's in kiya international leadership one lugati fi ada qoratu walatin dufan akka ugumatti ada dafaka adbade si ka ofeda kitabo ni barresinet hawi jalala afan kenna qamnu atalankisi suf namakenna wandenden umdendenen hagato koyi wal qabu dendena wanjed ura kana barresin mamma ka dagatani rani wanjed uf anu dagadera so biyejira de kana cala beka mamma ka dubbe ku danda wan dubbe mara ke sam mamma ku danda amma mamma ka waje de agata maybe namaka wonin addata ummala garugutu ungutu yada dajede tingutu ungutu mamma ka fan romon beka je tin naman mamma ka kanin afan nama ira takatakan ga fa de wali koce sunnagar gare hagata wayin beka namne mo ana cala hiren ergatin baitu jira mammaka kana kafan wasadin kan wani qopayef to qofa mammaks afan romo umman romo mammaks qaba akuma afan ingilifa akuma afan kamitu akata dubbi tilafsu itjabesu itgababsun qaba mammakni buan isatu kanuma hayadatu ha hasa guya raguya ke setit tolu jechafi kamo ka ingilifa ti wali wani fidef afan ken wani finnefi awali wajini afan kenna afan simbraje damature yuma maka ingilifati walittu qabelalu wuma faranji mammatu umman romo mammaka fakkenaf ke sasi kasa jaljaram binensa gafacinina yuman romo jede mammaku faranjinille hestaina bites the hornet kana qofa yusun tan heddun isa akuma dallina makun afani bifan addaba male wonni heddu akka dallana mati wal fakkata afan kenek afan simbra jedam afan tu fatamata ayu afan ingilifa fa ka dunyan tu namatti jaladem tu wajjituyu walihid af wal fakken heddu qaba wanjedu fi wal birak amne kale sinejecha bifasadin kale sin ka qajela akka romo mamatu takama jede kana qajela mamakam ka gari sayo afan kenet lehi kamehi ka fakat garen ka wal madad
fakkeenya akka biyya wadalli yaa jedhanii afaan kennan wannan afaan ingiliffaatiin ammoo when you are in Rome do like Romans yoo biyya Rome yoo jiraatte akkuma biyya Romeetitti waa dalagii jedhan biyya waan keessa jirtu san keessa fakkaadhu jecha mara isaa ammatti himeen fixu fakkeenyaaf ka hiika keessa tokko a deadline a living fly is better than deadline jada tisajira tu lenchadu emanna tisajira wayya jacha afan ingilfati yo hikame inine afan kenet takase qajelenjiru garo afan kenet leo jada mamma ka fakata jacha hariro afan ingilfati afan romo edujurulle muddisu fi aadan sabaka miitu akka wal fakkaatuuf akka waan hedduu wal irraa qoodamu akeekuuf sangoone ka waraabbilee ammoo addumattu nama kakaasuu hoogganummaa fi wama siyaasaa kanayyuu namoonni armaan dura siyaasaa bu'ii bayyee adda addaa keessa dabarsan maal akka jedhaniif maal akka godhan akka namni yeroo gabaabaa keessa akka hubatuuf kana goone kitaabni keenna fuula 241 kana keessa ammoo akka asirratti arginetti mammaaksi oromoo 1945 kan barraa'e jechuun mammaaksa kana jechuun mammaata 1145 mammaaksa 1145 kitaabaan barreessanii dhala keessattuu biyyoota alaa jiraatan dhala boodaa kana yoo manguddoo ta'een alatti amma mammaaksi baay'ee dagatamaa dhufaa jira. Baroota boodaa kana jechuudha sababa kanaaf dhaloonni kun mammaaksa 1145 fakkeenyaaf kitaaba kanarra argatee yoo mata qabate faayidaa guddaadha aadaa fi akkaataa ittiin oromoo wal beekuuf ittiin beekamu keessaa tokko waan ta'eef kun bu'aa fi faayidaa gaariidha mee erga kitaaba atiif awwal barreessitan kana hagana jenne kan obbo Mahmadiitti yoo deebine Mahmadis mishiin jechuudhaan seenaa qabsaa'ota durii gootota duraanii imala qabsoo duraa akkasumas kanarraallee dabalatee ammas haala rakkoolee Oromoof Oromiyaa irratti xiyyeeffatamaa ture haga sadarkaa Oromoof Oromiyaa jedhu dhabamuu gahee irratti fuulleeffatanii barreessan ati maal jetta kanaan mee gama isaaniitti yoo deebitee xiinxallite. An isaanii wanni jedhu nama silaa karaa badee jireenya ofii guutuu tuffatamaatiin of dagatee jiraatu yoo fidanii ati bari nama akkanaa jaba akka seenaa akkanaa qabu ka afaan keellee akkana jiru ka aadaan keellee hagana bareedaa. Ka sirni ati kalee ittiin bultullee hagan addunyaa keessattuu calanqisaa qabda gadiin jedhini ol jedhi akka namaati jiraadhu nama naan jedhe maraanu an muslima namaa gad jedhuun dhoogaa hoogganoota keenya warroota kanaaf sa'aa sakandii takkaaf xiyyiti afoo dhaabatanillee ka dhagaa darbeenillee galatoomaadha. Atis galatoomii obbo Mahmad isin ammoo kitaaba Gammadaa Huseenii fi Awwal Windiisaa barreessan mammaaksa Oromoo 1145 of keessaa qabuu fi akkasumas jechoota hayyoota sadarkaa addunyaatti beekaman ammoo ingiliffarraa afaan Oromootti jijjiiranii gabaa irratti dhiyeessuu kana wal qabatee isinoo Gammadaan maal jettan obbo Mahmad. Galatoomii dura kitaaba keenya kana wanni hin himne hamma inni ta'e kitaabni kuni. Beejii 324 inchi 6.8 waliin guddinni isaa akkasii jechuudha. Yeroon itti deebi'u obboleessa kiyya kanaa kan afaan Oromoo akka gaariitti maaqsaa fi afaan kanaa guddisuudhaaf irratti taafate ani hedduudhaan galatoomfadha. Maaliif waan afaanii kanatti xiqqishoo. Yoon deebi'ee naannawaa afaan Oromoo kun akkatti dhufee afaan osoon ta'initti barruun akkatti afaan Oromoo kun katabamuun eegalame yoon isiniin yeroodhaan biyyaa deemanii namaa wal qunnamuudhaaf afaan arabii kan wanna keessa babbaradde sanuu katabbii muka jala baranne kan akka gaariitti naan bara katabamne san afaan. Katabbii Oromoo jijjiirree akkasitti wal qunnamuu turre Somaalii yookiin dhaquun rakkoo hedduutu narra mudate afaan katabbii namaa wajjin wal qunnamuudhaaf warra afaan karaa Habashaatiin Giiziin baratee fi ana warra afaan biraatiin barate yookiin yeroo
walitti erguun dandeenyu waraqaa maaliif namni giiziin barate arabii dubbisuun danda'u saniif jecha warreen addaan baane gariin kuuriyaaf achi barate gariin warra gamaa baalee kanarraa dhufe gaafasinnaa booda wal qunnamuun dandeenye jechuu achumatti itti aankunne. Achi boodaan afaan mootummaan Somaaliidhaa afaan katabbii isaanii qubee tana jijjiiruuf duraan afaan arabiitii fi xaliyaaniidha. Afaan Usmaaniyyaa jedhamu tokko irratti tattaafachuu turan kan filanna jedhaniiti. Sababa sanirratti tattaafatanii maayyii irratti qubee irratti deebi'an. Qubee Somaalii irratti nutiis gaa waan gaafa san mooraa isaanii keessa jirruuf baatii sadiitti dirqii nu ta'e katabbiin isaanii suni katabbiin Somaaliiti. Katabbiin Somaaliitii fi ta Oromoodhaa waan takka amma gaa katabbii duraan Arabiin katabnu san Oromoo waliin katabuu eegalle jajallifnulleedha. Hedduu rakkoon duraan nurra jirtu qubeen afaan Oromoo dhufnaan booddee hedduu Dr. Rashaad irratti hojjete qubee afaan Oromoo akka gaa namni hundi wal qunnamuun godhanii gammachuun guddoon nu dhufte jechuudha. Namaa wajjin wal qunnamuun akkasiin nu dhufte. Rakkina gaafa sanii sanirraa ka'ee uummanni Oromoodha. Katabbi qubee isaanii guddisuudhaan biyya yeroo 91 irratti tattaafatanii karaa adda addaatiin addi bilisummaa Oromootiin warreen biraatis tattaafatanii qubeen akka achitti gacaatee barreeffamtu fakkeenya fudhate. Har'aan tana sadarkaa obboleessi Hiyyeehuun hayyoonni Kazaahuun cuftinu afaan Oromootiin maaqsanuu barreessanii rakkoon dur keessa ture san keessaa nu baasanii addunyaa irratti nu dhiyeessan hedduudhaan isa galatoomfadha. Ammallee uummata Oromootiif dhaamsiniin dabarsu kitaaba akkasaa kanaa fi kan biraallee afaan Oromootiin qophaa'ee maaqmaas akka irraa waa baratanii afaan keenya guddisanii hedduu baratan galatoomfadha. Obboleessa Hiyyeehuun galatoomfadha hedduu rakkoon keessa dabre san of ilaale. Ani mimmaaniin na dhufa. Tanaafuu galatoomiin siin jaa galatoomi. Lakka galatoomaa kun bu'aa keessanii waan isin itti faajjanii nu yeroo argannee irraa sharafne hedduu galatooma. Waan yeroo qabsoo irra dabarsitan cufaafiyyuu akka uummata dhala uummata Oromoo tokkotti hedduu galatooma. Yoo siyaasaan illee akkasin jettanitti illee deemuu baatte kun of bare namni of bare. Boodarra akkuma duratti aadaa fi aduun hin dhokatti malee hin dhabamtu jenne sani siyaasaallee bilchinaaf wanni yaadne marinuu bakka ga'uunillee yeroo hin dhufti hedduu galatoomaa ifaa jenteessanillee waan baddeeyyuu isinitti hin fakkaatini nu marinuu namni marinuu wama godhaaraa hedduu galatoomaa isiniin jedhe. Obbo Mohammad anis maqaa qabsaa'ota Oromoo wareegama gurguddaa kafaluudhaan. Lubbuu aarsaa itti kafalanii fi akkasumas keessattuu namoota qubee kana nuu bocanii addunyaa kanarraa godaanan akka Sheek Mohammad Rashaad Kabiir Abdullee Baashee Bakrii Saphaloo fi akkasumas namoota hedduu lakkoofsaan bira hin geenye hedduun galatoomfadha. Akkasumas maqaa saniin isinis galatoomaan jedha. Akkuma gammadaan jedhes ifaajeef bu'aa bayiin keessan qabsoo Oromootiif of kennitan har'a dhaloonni har'aa dhaalee. Afaaniif akkasumas mirga saba keessanii kaleessattiif miidhamaa turtaniif akka galmaan gaanis hawwii guddaa qabna. Kanaaf isinillee galatoomaa jechuu barbaade anis carraa kanaaf fayyadamee galatoomaa ifaajeen keessanii banne jechuu barbaada. Mee walumaan galatti gara fuula duraattoo kitaabota kana fakkaataniif kanneen biroo dhiyeessuudhaaf yookaan qopheessuudhaaf karoorri isin qabdan maali obbo Mohammad? Ani xiqqishoo kitaaba kana duraatii afaan Oromoo deebisee. Achi boodallee waan ammaan tanaa deemaa jiru kana waaniin ani gaafa san eegallee kana babal'attee biyya keessattis akkanatti qabsoon uummata Oromoo bikka gaafa saniitii miti. Gaafa san nuti uummata goda keessaa uummata harkifne uummata hayyaa buleeyyan keenya karaan keenya kana warri biraa kun warri biraa nu gabroonfachuu fedhan uummanni yeroo dheertuu. Waan beekumsa waan gartee yeroo saniif hin beekiniif jecha
nujala demun cingkida arranta namo umanni biyehenya nudura orihani wa warren siyasalem isanjala jamma wa ifbehu kaysa tana abjecha wan biya kana wani nakana janar kuhana kitaba lamada asuman ittifuna jeti yada ammalle wanninin irati yadu wan makafso mata romoti fi warren kafso kaysati dumefi warra hida kaysati rakome garageise sanuma jalan dema ittifu fajeti yada warren gana wajin kafso kitaba khanarati ujechu turani sakasmati tor wani obo atsabul jamal fanillena kasmati nanji ajiran ittifu najani ti warren gargarani duran kitaba na atabani akasmati malle ittifu najeti yada amalle hayyota meqa jiraga ani anina mahayyuma kitaba khatabumiti waani keisa dabrisanuman talaya rajijire keisan turenin beqa waana kanati wanirra rakanef kana ammo ummatatti deisine akasille ogugar yogi namne dumes hedudan shenawa ammo garagaleti ni finshene sin gatana wanni egallefi boddeni si bili summada warri garin kitaba kana faafis nagalaton fataniya bo angalani khiyaraniti bili summada obbiru ya ummanne khayne bili summada ariyana yaade chuufi kayenja akasuma jechu ittuman fu vajeti yaada galatomi usman kenya ulfada karora fi hawike sangagara fu ladura ittimilka sininjina gamada gama keti jodo fe wala masiga fadde saganta kenya gola buda jarra fakenya fonin siga fachu barbadu e kudinni afan oromo kesatu sadarka dunya kanat biyota ala kanat akadageti jaba horatu fi dalota boda kana kesatu biyota ala kana carra argatani asitta dalatani stay asittu fania guddatani wajittu daf biyota ala kana franjota amansisu danda sadarka university le rakase college manni marumsa garagara kesa senan oromo akamuldatu akasuma sammo afan oromo da akabe kam tasisuf gama bratina mo technology fi science kesatti afan oromo akamijata ta e adunyat sena galmesuf dagetti argatu tasisu daf qonni dalot rae gamu male gama fora durato kitabo ta kana fi kan nembro barresu daf karori qabdu male tokofa wonni nurae gamu male kajedu barresu biyala kajiru kanatille akumayo show faranjila nukolfisisu afan kenelle namone namo kolfisisu dandanille ba etujrani wonni heddu wonni ugamachulle ofene tgamman yero dabarsu le ofene tdabarsinu heddu wanjrani namni ken wan ufi jabe su dandawu haga dandame takkani biyaka ma biyota guddatan jiru kana kesatti akuma fakkena yodubadde woroni german biyekana kesatti lugan seram baratam ingilifa suta uyu akka lugan jara barumsa high school afa kesakkenem yo high school ofifa qabatani ech kesatti lugan german akka baratam fa godu dandan nulle woni nulo gunjo yo gurmofne yo tiyanne wonni dalliken bakuma fed ejrat anawa ta ta malami america ti wonni as qabiyach qabin injiru garu lami america ta unkiya enumma kiya narafu atun qabatu afan kiya dubachun sabumma kiya bekun ameriku ma kiya wajjini wulittu insan qab kana benne barunu hatau akuma ma median dalatu kanan media amalle nagake sajratu jada ma ak bankar armandura wa omishu danda ansanit bi ala kana kesatille shofa wan agarsis adadda kanin qabachuf akata afan itti jalatam wan ma akatoltum fa dalde senerati wal gudisani akka afan kenna kajolleen ille laalu dandeettu mana keessatti qeenna raayu laalteetti gammaduu dandeettu namni guddaan ille yoo akkuma agar dowii addaddaa ka amma afan kaan ilaaleetti gammadu kan akka itti gammaduu danda'u godhuu fi namni marinu tattaafachuu qaba addumattu ogeeyyin waan artistoonni kenna kan irra dalaguu qabanii
nulle akka lammita tokkotet baltokkete nanille wankana akkamit enumma ken akkafalti guddan dufe kana akka lamude be hin okan gona wanjedu mata ke sak qabanne digan dufe muddan isa kunun digan dufe wan digan dufe kan akkamit haga addunya tan arajiru jira chifna wanjedu raddala guqamna nu ammo yo rabbinu gargare akuma jalqaba tuqura yaletti mamma ka ingilifalle gero mamma ka kuma jaoli ka wulikamne qabna mamma ka afan oromo akata itti soqa isa guddesine mamma ka ingilifasani wulqit yokachi olta iraddala gujjara yodanda me kitaba wogamalamani fsadin dufankana kesatte kitaba kana chaala gudda ka namni biralle sabni biralle dubbisu ka umni oromo le dubbise ittifayidamu alata ogum ogesata ogumma gutu qabaten qopesu fi adaqamna rabbilannu agargaru sina agargaru timilkan sinijada silachunu galatoma oboma madisinisi ulfada gamakiyani sinirra tumurade jira hawe fi fidin ke sangal magau jira angara kiyan fitade o ni jetan dumarratin jiranne jada sini ken galatoma isindi amma wani heddu nu gomachi su oromo median heddu mata oromo bika nitin eine wani nu tiduriya din arantan arkanne heddu media tane dum gomadajira fakida fo handuriyoni sini debi warra amma bbc arantan afan oromo tin radio na kamna gafadu itti khatamne wallu ma fa afan oromo fan walli sajenna no bi somali heiza tarihu ma fa gafanne me nanno jigdiga tv nanno han enyu nanno hargeise enyu kubachu ture gi jenne ummata khenya fideni raha sonjechu akkas gone khare sanfaan tatafachu ture arantan mo dura la TV Minnesota TV radio ni Minnesota dufe akkasuma media oromo media ufane setti badsani afan oromo timbal hetuda isin warra sojetu fi hojetota fayd hetuda tonfada eduni singala tonfada galatoma bulayenkiya ittinu fufa tokkumma malle tokkumma fiyadu qamna ummanni oromo yo tokko me qofa bilisumman dufti harka tokko tau qamna warren qabso jirani binamne undilleni isini galaton fadda media isini heddudan isin gara usman galato isini le galato ma bo muhammad ul fadda gamada dumarratti wonnet jette murru male gababat ayye gababinnetti wali galatti wonni waan kana mara kale su ge sefi amma namicha kana wasara lalte malcolm x edama ka biya kana ke satti mirga gurachati falmature jecha enni jede kana dubbachu feda namni gabro maru wa wali qabu qaba guralen gurachu ma ufitin biya kana gabro muturani wonni ni mata guracha saasani dame afan inglifati yo dubbis education is the passport to the future for tomorrow belongs to those who prepare for it baromsi pasabora hegereti hegeren ammo kama wara haddatti qopayeti jede akuma san ummata kenalle hegeren tamanam etti qopayeti karan etti qopofnun tokko barachuda namni kenna barachu qaba bakuma jiru marattu namni kenna baromsalle ta jede akka qabsoti lalu qaba jeda lamma famo jecha hayyun biyena jede tokko jechu feda suni mal jede benjamin franklin jede rebelling against tyrants is obedience to God. Warota? Difam. Warota uftultota irratti finciluni waqa ayyatamuda. Uftultota irratti finciluni waqa ayyatamuda jede jecha inni saasanitti. Kanafu kristana atanu islama atanu waqefata yu hatanu yokana moyittu namanne hatanu nama ufnamatule mirga nama sarbe mirga umaman walabumma minama umaman qabu nama absis uratti finculuni waqa yetamuda
san ummanni oromo yoomiyyu akka amantiti fudhachuu qaba jechi kun ajicha kanaanu jedhamuyyu waan namo maraafu dalagu kana ummanni keenna beekee yeroo mara akka dhugaa ta'e tokkotti fudhateetiin laphee keessaa qabaachuu qaba jedha itti aansee ammoo warroota yeroo hedduu yoo biyyanatti addumatti waldiddaan siyaasaa aansu maal dhabnee jedhee yoo mataa kiyya keessa barbaadu miidiyaa walaba ta'e namoota yaadaanuu waldidanii yaa ta'u ammoo waldidda addaatu ka teessootu ka maaliitu qabaatan wanni furuun dadhabamuu fi miidiyaani jara hedduu taa'ee waa gaafatee saalfachiisee dhugaa adda baasee ka dhugaa dubbateen dhuga'ee jedhee ka soba ta'een soba jedhu dhabamuu irraayyuu jedhee yeroo hedduu yaaduu ture warroonni OMN ijaartanii keessatti.